Ansitan Gammaada. Ansitani Gammaada. Atinaaf gaada. Ansitan Gammaada. Ansitani Gammaada. Atinaaf gaada. Gofta. Hallelujah. Gofta ko. Amen, amen. Seyabi fanoko. Gofta ko. Hallelujah. Gofta ko. Amen, amen. Sebati mbako. Ansitan Gammaada. Ansitani Gammaada. Atinaaf gaada. Ansitan Gammaada. Ansitani Gammaada. Atinaaf gaada. Gofta ko. Hallelujah. Gofta ko. Amen, amen. Ziyabe fanoko. Jireenyi kiyya harka Waaqa keessa. Eebbi kiyya harka Waaqayyoo keessa. Jireenyi kiyya harka Waaqa keessa. Eebbi kiyya harka Waaqayyoo keessa. Isatu na guddisa, isaan na jiraachisa. Isatu na guddisa, isaan na jiraachisa. Hallelujah. Harki kee inni ho'aan guutuu naaf ta'e raboo guddeera. Naan jettee beektuu sin dhufee sirrataa galfadheera. Sin shakku maal ta'inna jedhee raawwadhee sittoo gaateera. Kaleessa inni daba arsitee har'as koo si bira. Hallelujah. Mara la badana more vedene ayaduna mose che vadara la badana more varian. Harki kee inni ho'aan guutuu naaf ta'e raboo guddeera. Naan jettee beektuu sin dhufee. Amen, amen. Sirrataa galfadheera. Sin shakku maal ta'inna jedhee raawwadhee sittoo gaateera. Kaleessa inni daba arsitee boris koo si bira. Amen, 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 amen. Hallelujah. Waaqayyoof galanna ta'u. Galgala kana yeroo hundumaa Waaqayyootti gammadi kan jedhu dubbii Waaqayyoo isiniif hiraan. Yeroo hundumaa Waaqayyootti gammadi. Phaawulos akkana jedha ergaa warra Filiphisiif caafarratti boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irraa kaasee nan dubbisa. Yeroo hundumaa Gooftaatti gammada. Amma sirra deebiinan jedha gammada. Hallelujah. Phaawulos warra Filiphisiin ergaa kana gaafa barreessu mana hidhaa keessa taa'eeti isinittan himaa ergaan isinii qabaa. Dubbii ho'aa tokkoon isinii qabaa. Ergaa ho'aa tokkoon isinii qabaa. Haala keessa jirtan ilaalinaa. Dukkana isin marsee jiru ilaalinaa. Hibboo isin marsee jiru ilaalinaa. Gaaffii keessan ilaalinaa. Dhukkuba keessan ilaalinaa. Ari'atama keessan ilaalinaa. Ba'aa keessan ilaalinaa. Haala keessan ilaalinaa. Callisaatii Gooftaatti gammadaa jedhee. Namooti baay'een gammaduudhaaf waan baay'ee godhuun. Namooti baay'een gammachuu barbaacha. Akka biyya lafaatti rakkina baay'ee keessa galuuf. Gammachuu barbaacha.
rakkina keessa galuun, gammachuu barbaacha hidhaa garaa keessatti kufuun, nuuf ijoollee Waaqayyoof garuu sagalee Waaqayyoo kan inni jedhuun, dubbii Waaqayyoo kan inni dubbatuun, gammachuu barbaachaatiif sooromuu qabda nuun hin jedhu, gammachuu barbaachaatiif akkas ta'uu qabda waan nuun jedhuun qabu, gammaduudhaaf tokkicha tokko ergaa tokko nutti dubbata. Innis Waaqayyootti gammadi. Innis maalidha? Yesuusitti gammadi. Galgala kana sittin hima yaa obboleettii ko, sittin hima yaa obboleessa ko, ergaan sii qaba anis. Akka nama Waaqayyootti sittin dubbadha. Haala amma keessa jirtu kana keessatti yoo dhukkubfachaa jirta ta'es, yoo lolamaa jirta ta'es, yoo hari'atamaa jirta ta'es, yoo jibbamaa jirta ta'es, kisaaraatu si mudatee jirta yoo ta'es, gadditee jirta yoo ta'e, haala kamiin iyyuu gaddi. Namatu si cabsee gadda keessa jirta yoo ta'es, seexanatu si waraanee si miidhee gadda keessa jirta yoo ta'es, haala kamiin iyyuu miidhami ergaa tokkoon sitti dubbadha. Sagalee kanan sirratti dubbadha. Maqaa Gooftaa Yesuusiin Yesuusitti gammadi. Galgala kana gammadi. Wanti itti biyya lafaa kanarraa gammadan wanti biraan tokko hin jiru. Tokkicha Kiristoos yoo ta'e qofa. Kan yeroo hundumaatti gammadan. Yoo birriitti hin gammada jette si'a tokkoon argatta, si'a tokkoon dhabda, si'a tokko ol bu'a, si'a tokko gadi bu'a. Akkamitti birriitti gammaddare iddoo tokko siin dhaabatu, iddoo tokko kan dhaabatu, bara baraan kan hin jijjiiramne, jaalallisaa kan hin jijjiiramne, araarrisaa kan hin jijjiiramne, obsisaa kan hin jijjiiramne, gargaarsisaa kan hin jijjiiramne. Yesuus ilma Waaqayyootti gammadi. Yesuus ilma Waaqayyootti gammadi. Sittan hima Yesuus ilma Waaqayyootti gammadi. Yesuusitti kan gammadamu, manatti hin gammadamu, namatti hin gammadamu, qabeenya horataniitti hin gammadan, isaan nama hin gammachiisan, gammachuu yerooti yoo gammaddes, gammachuu dhaabbataa ta'uu hin danda'an, nagaa dhaabbataa sii fiduu hin danda'an, nagaa dhaabbataa ta'e jireenya kee keessatti hojii hojjechuu kan danda'u, mana keef nagaa dhaabbataa kan ta'u, jireenya keef nagaa dhaabbataa kan ta'u, bultoo keef nagaa dhaabbataa kan ta'u tokkicha Yesuus Kiristoosidha. Kanaaf Yesuusitti gammada. Yesuusitti gammada. Phaawulos harkisaayidha. Phaawulos millisaayidha. Phaawulos mana hidhaa keessa ta'a. Hidhaa keessa jiraata. Garuu nagaa lallaba. Garuu nagaa lallaba. Kan ittiin ilmaan namaa gammaduu danda'an. Keessumaa ijoollee Waaqayyoo kan ittiin gammaduu danda'an. Kan ittiin faarfachuu danda'an. Kan ittiin ililchuu danda'an. Kan ittiin weeddisuu danda'an. Yesuus Kiristoos jedhee dubbatan. Kanaaf Yesuusitti gammada. Gaaffii keessan ilaaltanii mataan cabina. Hidhaa keessan ilaaltanii mataan cabina. Haalota keessan ilaaltanii hin gaddina. Haalota keessanii faarfannaan qopheessina. Gidiraa keessanii faarfannaan qopheessina. Yesuusiin faarfadha. Yesuusiin weeddisa. Yesuusitti gammada. Yesuusiin waaqessa. Yesuusiin weedduudhaan ololol qaba. Isatti gammada. Sin jaalladha jedha. Sin waaqeffadha jedha. Sittan gammada jedha. Ati gaachana kootedha. Ati hirkoo kootedha. Ati faarfannaa kootedha. Ati weeddii kootedha. Ati weedduu kooti jedha. Maalaa jaanaa baaraa baadiyaas kan itti gammadan Waaqayyoodha. Kan itti gammadan Waaqayyoodha. Imbaaqoom akkana jedha. Imbaaqoom boqonnaa 3:17 nan dubbisa. Mukti arbuu yoo daraaruudhaa baatteyyuu, mukti waynii mukti ejersaas yoo ija godhachuudhaa baataniyyuu, maasiin midhaan yoo baasuudhaa baateyyuu, hoolonni gorontoon keessaa saawwannis dallaa keessaa yoo jiraachuudhaa baataniyyuu, ani Waaqayyootti nan ililcha. Waaqayyo isa ana fayyisutti nan gammada. Waaqayyo Gooftaan jabina kooti. Inni akka borofa collee akkan ta'u hin godha. Iddoo ol ka'aa irras ana hin dhaabachiisa. Haleluuyaa. Ani Waaqayyootti gammada. Dallaa keessa horii yoo dhibaniyyuu, kontekstii ammaatti immoo akkaawuntii kee irra yoo birriin dhibeyyuu, balballi hojii yoo cufameyyuu, dinagdeen biyyaa yoo jeeqameyyuu, hojiin akka yaade ta'u yoo baateyyuu, ani Gooftaa kootti nan gammada. Haleluuyaa. Ani Gooftaa kootti nan gammada. Akka yaade yoo ta'u baateyyuu, ani Gooftaa kootti nan gammada. Maaliifin Gooftaa kootti gammada? Akkana jedhaan, Waaqayyo Gooftaan jabina kooti. Qabeenya koo miti jabinni koo. Biizinesii koo miti qabeenyi koo. Dinagdee koo miti qabeenyi koo. Qabeenyi koo Waaqayyoodha. Jabinni koo hirree koo miti. Jabinni koo fira koo miti. Jabinni koo qarshii koo miti. Jabinni koo beekumsa koo miti. Jabinni koo Waaqayyoodha. Kanaaf isattan gammada ani. Kiisiin koo yoo duwwaa ta'eyyuu, yoon dhukkubfadheyyuu, yoon dhabeyyuu, yoo waraansi natti baay'ateyyuu, yoon jibbameyyuu, yoon ari'atameyyuu, yoon qoodameyyuu, yoon gatameyyuu, yoon booddeettameyyuu, yoon waan an durfame fakkaadheyyuu, ani Waaqayyootti nan gammada jedha Imbaaqoom.
Dallaa keessaa adiban jedheen. Gorontoon adibanedha. Hoolonni adiban, re'oonni adiban, qabeenya adibu. Maasiirraa midhaan akka yaadame ta'uu dhiisu. Ani garuu Waaqayyo gooftaatti nan gammada. Boleessa ko boleetti ko haala amma keessa jirtu keessatti ergaa kanan sii qaba. Waaqayyootti gammadi. Maaliif Waaqayyootti gammanna? Waaqayyo jabina keenya. Jabina dinagdeen hin jiraannu. Jabina faayinaansii keenya hin jiraanna miti. Jabina Waaqayyo jiraanna. Jabina keenya jiraanna miti. Jabina Waaqayyo jiraanna. Dinagdee keenya jiraanna miti. Dinagdee Waaqayyo jiraanna. Biizinesii keenya miti. Biizinesii Waaqayyo jiraanna. Kanaaf akkana jedha Inbaaqom. Waaqayyo gooftaan jabina kooti jedha. Inni akka borofa collee akkan ta'u hin godha. Inni na jabeessa. Seenaa koo haaressuu danda'a. Hidhaa koo hiikuu danda'a. Dukkana koo ibsuu danda'a. Dadhabina kootti jabina naa ta'a. Inni qabeenya naa ta'a. Inni humna naa ta'a. Inni riqicha naa ta'a. Kanaaf ani isatti hin gammada. Isa riqichi koo, isa qabeenyi koo, isa ulfinni koo, isa faarfannaan koo, isa weedduun koo. Haleluuyaa. Isa ifi koo. Kanaaf obboleetti koo Waaqayyootti gammadi. Yesuusitti gammadi. Inni jabina keeti. Jabinni kee Yesuus malee fira kee miti. Jabinni kee Yesuus malee qabeenya kee miti. Jabinni kee nama miti Waaqayyoodha malee. Jabinni kee ofii kee miti Waaqayyoodha malee. Jabinni kee dandeettii kee miti. Jabinni kee maastersii kee miti. Jabinni kee PhD kee miti. Jabinni kee akkaawuntii kee miti. Jabinni kee Waaqayyoodha. Waaqayyo waan ta'eef Waaqayyootti gammadi. Jabinni keenya Yesuus waan ta'eef. Inni akka borofa collee akkan ta'u hin godha. Borofa collee. Utaalee kan hin quufne, fiigee kan hin quufne, na haaressuu hin danda'a jedhee yaada. Inbaaqom. Na haaressuu danda'a. Waaqayyo hin haaressa. Waaqayyo jireenya koo isa gadhume kana hin haaressa. Dinagdee koo gadi bu'ee hin haaressa. Biizinesii koo gadi bu'ee hin haaressa. Namummaa koo gadi bu'ee hin haaressa. Haaressuu danda'a. Kanaaf isatti hin gammada. Ani abdii koo hin kutadhu. Ani hin dallanu, ani hin gungumu. Isa weeddisa. Nani ililcha jedhama. Ani Waaqayyo kootti nan ililcha. Ilillee nan dhageessisa jedhaan. Nan ililcha nan weeddisa Waaqayyo kootti. Nan faarfadha Waaqayyo koo. Nan weeddisa Waaqayyo koo. Ittiin ililcha jedhaan. Maal jennaan? Inni jabina kooti. Maal jennaan? Akka borofa colleetti humna koo deebisee haaressuu danda'a. Deebi'ee hin haaraa. Keessi koo haaraa. Hafuurri koo haaraa. Biizinesiin koo haaraa. Jireenyi koo haaraa. Dinagdeen koo haaraa. Anu sittin hima akka jedhe obboleetti koo. An deebi'ee nan kaa jedhi kufaatii keessa kan jirtu. Kisaaraan kan si mudate yoo jiraatte. Dhukkubi kan si mudate yoo jiraatte. Haalli sitti ulfaatee jirta yoo ta'e. Sittan hima. Sittan dubbadha galgala kana dubbii Waaqayyoon sitti hima. Nan kaa deebi'ee jedhiin. Na haaressa Waaqayyo jedhiin. Seenaa koo deebisee haaressee hojjeta Waaqayyo jedhiin. An koon xumuramne jedhiin. Ganaa jalqaba kan koo jedhiin. Haleluuyaa. Shaadii haaraa labaalaa boorelee veedee namaa gaatiyaas. Jala. Akka borofa collee akkan ta'u hin godha. Iddoo ol ka'arras ana hin dhaabachiisa jedhe. Iddoo ol ka'arra na dhaabachiisa. Iddoo ol ka'arra na dhaabachiisa. Miilla koo iddoo ol jedhaarra hin dhaaba. Iddoo ulfinaarra hin dhaaba. Iddoo mo'ichaarra hin dhaaba. Gajjallaatti ilaalamee hin hafu. Dinagdeen gadi ilaalamee nafu. Fayyaan gadi ilaalamee nafu. Ayyaanaan gadi ilaalamee nafu. Jireenyaan gadi ilaalamee nafu. Waaqayyo ol na buta. Waaqayyo seenaa koon geddara. Gaarattas ol na baasa. Kanaaf nan faarfadha. Kanaaf isatti nan ililcha. Isatti nan weeddisa. An isa nan weeddisa hin baaqu. Kanaaf sittan hima obboleetti ko. Sittan hima obboleessa ko. Atis weeddisi galgala kana. Atis faarfadhu galgala kana. Atis ililchi galgala kana. Yesuus keetti ililchi. Yesuus seenaa kee hojjechuu danda'a. Dhukkufattee ciisaa jirta taanaan Yesuus asii na kaasa waan ta'eef. Yesuus seenaa koon geddara waan ta'eef. Dhukkuba kootti na fayyisa waan ta'eef. Inni na haaressa waan ta'eef. Kassartee jirta yoo ta'e. Kisaaraas si mudata jira yoo ta'e. Eebbi koo ganaadha jedhiin. Bu'aa koo irraayyuu ganaa dhalooti nyaata jedhiin. Maaddii koo irraayyuu ganaa dhalooti nyaatan hin gungumu nan ililcha jedhiin. Waaqayyo Waaqa seenaa haaressuudha waan ta'eef. Abrahaamiin akkana jedheen Waaqayyo. Uumama 17 irratti. Yaa Abrahaam ani Elshaadaayidha. Fuula koo dura deddeebi. Elshaadaay jechuun Waaqa hundumaa danda'u. Waaqayyo Elshaadaayidha inni hin waaqessinu. Waaqa Elshaadaayidha inni hin waaqessinu. Waaqa hundumaa danda'u. Waaqa isa hin jirre jiraachisu.
Waaqa du'aa boolla keessaa waamee kaase. Waaqa biyyoo kana eessaa akka inni fide nu hin beeknu. Qilleensa kana maalirraa akka inni fide nu hin beeknu. Waaqa sana waaqessina. Kanaaf waaqa kana dura jiraachaan guungumani. Waaqa kana dura jiraachaa faarfannaa guungummiin faarfatanii waaqa kanatti ni ililchu malee. Sababni isaa inni danda'aadha ka. Sababni isaa inni furmaata ka. Sababni isaa inni hiikama ka. Maqaamti isaa hiikama ka. Maqaamti isaa furmaata ka. Inni maqaamti isaa eebba ka. Inni maqaamti isaa milkaa'ina ka. Haleluuyaa. Gooftaa kana qabatanii Yesuusin qabatanii haleluuyaa. Guungumuun hin danda'amu. Fuula isaa jiraatanii guungumuun hin danda'amu. Sababni isaa inni waaqa waan ta'eef. Waaqa akkasumaan miti. Waaqa danda'a. Waaqa seenaa gedderu. Waaqa seenaa gedderu. Abrahaamin akkana jedhe. Ani Elshaadaayidha. Ani san jirren jiraachisa. Ani seera uumamaan alattiin hojjedha. Ani isa du'een boollaa kaasa. Ani san jirren jiraachisa. Kanaaf waaqa wanta hundumaa danda'u. Waaqa seenaa gedderu. Wanti tokko isa duratti kan hin ulfaanne. Isaaf wanti hundinuu salphaa kan ta'e. Dura jiraachaa. Attamiin guungumnarre hin weeddifna malee, hin ililchina malee, hin galateeffanna malee. Aalichuma keetti galateeffadhu. Aalichuma keessatti waaqeffadhu. Aalichuma keessatti itti gammadi. Sababni isaa inni haalicha hin geddera waan ta'eef. Galati kee, faarfannaan kee, gammachuun kee, weedduun kee haala kee sana hin geddera waan ta'eef. Haleluuyaa. Kanaaf akkana jedhamin Waaqayyo gooftaan jabina koo inni akka borofa collee akkan ta'u hin godha. Iddoo ol kaa'arras ana hin dhaaba. Kanaaf nan faarfadhaanii. Nan faarfadhannaanii. Seenaa koon geddera inni. Inni na haaressa. Indigana haaraa godhee jireenya koo hin hojjeta. Haaraa godhee na dhaaba. Humna natti hin dabala. Ayyaana natti hin dabala. Fayyina naa ta'a. Nagaa naa ta'a. Boqonnaa naa ta'a. Milkaa'ina naa ta'a. Guddina naa ta'a. Ulfina naa ta'a. Kanaafiyyuu ittan gammada. Nan waaqeffadha. Ani nan ililcha jedhaan. Kanaaf galgala kana ergaa kanan sii qaba. Atis haaluma keessa jirtu keessa taa'i. Atis gaaffiima sana qabadhuuti. Atis hibbooma sana keessa taa'iti. Ila yaaddooma sana keessa taa'i. Waraansuma kana sana keessa taa'i. Itti ililchi. Waaqeffadhu. Faarfadhu. Weeddisi. Inni waaqa seenaa gedderu waan ta'eef. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Dubbii kanaan akka jajjabaattan. Dubbii kanaan akka jajjabaattan abdiin koo guddaadha. Sababni isaa dubbii koo miti dubbii Waaqayyo waan ta'eef. Dubbii koo miti dubbii Waaqayyo waan ta'eef. Namoota amantaniif sagalee kanaan Waaqayyo seenaa keessan geddereera. Namoota amantaniif dhuguma Waaqatu natti dubbate. Namoota jettaniif namoota kan kooti jettanii fudhattaniif galgala kana Waaqayyo gooftaan maccaa seenaa kee gedderee bula. Seenaan kee gedderamee bula. Isa sirra jiru, isa natti ulfaate, isa nan dadhabe jettu ofirraa dhabdee bulta. Oduu gaarii dhageessa. Misraachoo dhageessa. Amma nagaatu sitti dhaga'ama. Weedduutu sitti dhaga'ama. Sitti tottola. Ila hafuura keetti nagaatu namma. Nagaatu sitti baay'ata. Boqonnaatu sitti baay'ata. Hin gammadda akka hiikamte atu dhugaa baata. Sagalichi hin hiika waan ta'eef. Shalom. Eebbifamtaniitu. Haleluuyaa. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen.